Tamiraa Maammasaanii jedhama jiraattuu magaalaa Jimmaa. Filannoo marsaa torbaffaa keessatti gaheen dargaggootaa inni jalqabaa qophaa'aa ta'uudhaaf filannoodhaaf qophaa'uu qofa osoo hin ta'in immoo eenyuun filachuu akka qaban sirriitti itti yaadu. Sanaan booda bakka buufata filannoo deemanii waraqaa filannoo fudhachuudha. Sana qofa osoo hin ta'in dargaggoon kaanis akka fudhatan kakaasu hubannoo hin taane dargaggoo keessa jiru balleessu hubannoo sirrii ta'ee fi gahaa ta'e dargaggootaa kennu dargaggoota kakaasu wal kakaasuutu irraa eegama. Paartiin badhaadhinaa fi dargaggoonni wanti jara wal fakkeessu baay'eetu jira. Isa jalqabaarraa immoo kaanu paartiin badhaadhinaa dargaggootaan dhufe. Wareegama danuutti kaffalanii dargaggoonni fidan hanga lubbuu dhabuun itti gahanii jechuudha. Sana qofa osoo hin ta'in akkuma beekamu namoonni paartii kana keessa jiran hoggansi paartii keessa jiru baay'inaan dargaggootaan hogganamaadha jechuudha. Dargaggootaan hogganamuu qofa osoo hin ta'in fayyadamummaa dargaggootaa irratti hojjeta. Faayidaa dargaggootaa eegsisa, faayidaa dubartootaa, hirmaannaa dargaggootaa ho'aa ta'e akka jiraatu taasisa. Gara dinagdeedhaanis gara paartiidhaanis hirmaannaa ho'aa akka isaan taasisan hin godha. Inni kun isa jara wal fakkeessu keessaa isa xiqqoodha jechuudha. Ergaan dargaggootaan dabarsu filannoo marsaa torbaffaadhaan wal qabatee ispeeshaalii filachuun qaroomina. Dargaggoo filateetuyyee biyya isaa eegsisee jiraachuu danda'a. Filannoon dimokiraasawaa ta'e akka taasifamu gaheen dargaggootaa guddaadha. Sana gochuu kan dandeenyu immoo irratti hirmaachuudhaan, namoota hirmaachisuudhaan, holola miidiyaadhaan jiru sirriitti haala qabatamaa keessa jirruun informaashiniin sirrii ta'e dargaggootaaf akka ga'u taasisuudhaan bakka buufata filannoo illee deemnee nageenya akka eegsifamu taasisuudhaan filannoon kun dimokiraasawaa ta'e nagaadhaan akka xumuramu gahee keenya bahachuu qabna. Qaama dhimmi ilaallatu hundaa wajjin hojjannee filannoon kun akka milkaa'u taasisuu qabna. Filannoon kun milkaa'uun naanna'ee faayidaan isaa nuyiif. Jaallannes jibbines biyyattii kana kan ceesisu nuyi. Inni amma jiru hin darba. Sanaan booddee biyyattiin keenya achiinaan immoo dhaloota dhufuuf ta'a waan ta'eef biyyattii keenya eegsisuudhaaf filannoon dimokiraasawaa ta'e taasifamuu qaba waan ta'eef sana taasisuuf immoo gahee keenya sirriitti bahachuu qabna jedhee yaada.